Debuu Afrikaan jira. Mindaan kee meeqadha? Hawwii mindaa ishiin naa gaafatu itti maal gaafattaree hawwii maal taate? Ani haadha Goomaan manaa aan dha. argin waa'ee mindaatitti deemtu maal taate? Ani gaaffiin koo anaan haadha manaatuun kabajinii jaalallee argachuu barbaaddeet. Mana koo keessatti fakkaata kanis wal baraartan. Sii Lakka galama sii gal. kabajasii qabu. Inna Lakka mindaan kee meeqadha kunoo akka naa galee Itoophiyaatti? jira Mindaan kee ishee meeqadha? dhiifama. Mindaan kee meeqadhash? Uummatas nan gaafadha, siinis nan gaafadha. Gaaffii wal fakkaatan. Waan asii badda fideen qaba. Mindaan ji'a mindaa akkuma itti hojjettetti argatu biyya sanitti. Mindaan kee akkana jee haasa'uu hin danda'u. Akkuma itti hojjettetti baay'ees argachuu dandeessatti. Akkuma wannoo keetiitti akka warraa qabeeti. Amma fakkeenyaa fi mana kireeffattee waan hundumaan guuttattee jiraataa jirtaati. Noo mana kireeffadheetii miti sheeriin jira nama wajjiniin. Misissuubu. Lubbuu sheerii irraa addaan hin ba'iin dubartii barbaaduun ni ulfaatu. In ulfaatu yoo dubartiin ufti qo'aan qo'ummaan jaaladhu saniifan beeksisa baay'ee keessaa waan dhufeeffan. Ashii amantiin kee maalidha? San. Amantiin kiyya waaqeffataa fi ortodoksii jedhama. Maalitti amantaati? Waaqatti. Waaqatti amanta. Ortodoksiidha moo waaqeffataadha? Waaqeffataan dheenteedha. Ortodoksiin immoo qobaadha. Amantiin isaa yoo waliin fakkaatu. No, tokko afaan Oromeeffaa ortodoksiin jedhan waaqeffatuma jechuudha. Ahaa, so osuma ortodoksiidha waaqeffataadha ni waamani? Ortodoksii kan taate bichaan barbaada. Ani koo musliima iyyuu musliima iyyuu lagashuu beekeen ture. Ortodoksii kan taate lakkoofsa tokko barreeffadhu. Ortodoksii kan taate lakkoofsa tokko barreeffadhu kan isa barbaadu waggaansaa waggaa 29 miindaan isaa dhaabbataa miti. Yeroo tokko ol ka'a yeroo tokko gadi bu'a. Ortodoksii kan taate qarshii. Ati ortodoksiidha? Piroofaayila kee irra footoo kee kaawwadhu dhaqiiti footoon kee piroofaayila irra jiru. Siifoo ati ortodoksiidha? Warri dhiiraa immoo maal ta'ee? Dubartiin illee iyyuu haa ta'u dhiitii maal ta'ee lakkoofsa tokko barreeffata. Amma dhiira wal fuusisa moo wayii sanaan aadaa cakki fedhanii bara? Ximbirkusii akka isaan natti manii fedhanii. Dhiirri lakkoofsa tokko barreeffata taa'ee dhika kaa'amu. Gana gaanneetti akkam? Heerumaaf fuudharra jirra gaaffii tokko sirraan barbaadu. Namicha kanatti ni heerumta moo ni heerumtu? Gaaffii dhumaati. Ittiin deebi'u gaaffichatti. Nama naa ta'uudha kanaan narraa qoyya. Amantiin kee maalidha? Ortodoksii. Nagaa wal gaafadhaa. Waan barbaadde luka miilla isaarraa shafaafaadha moo qabeelaadha jallaadha moo nagaadha kan jedhu hunda isaa battanteetu sirriitti garuu nama hojii ta'uu qaba nama akkasiin. Qaamni isaa fayyaa qabaachuu isaatu adda baasin maal goota waa'ee hojii lubbuu. Okay, ishiin rakkoon qabu. Walitti darbaa lamaan keessa walitti darbaa mi'uuti godhee sin dhaggeeffadha. Wal gaafadhaa gaaffii. Daadhii. Kamii? Daadhii. No, abeet. Rabbiin sodaadhuuti jinjanaa jammari. Fardis kunooti gulubbiinis Janjanaa garan mameettaati maal kassaa qalleef garaachaaf jee kassi barbaadeef kanaaf miti uduu isa beeke maaliif anamma ammaa qobummaan qobaa antaa ati uduma keessa jirtu natti fu'i jee tanatti fidadheeni si bira kan dhufe malee. Ati gaaffii ijoo isheen si gaafattutti deebii laattaa fi atis gaaffii ijoo gaafattaanii gaaffii walii galtee jechuudha. Awwi nama gaadhamu? Waggaa 29. Maa nuti qoraa? Waggaa 29. Waggaa 18 Waggaa 18 akkanis gudee dhufetteetu waggaa 18 bultiidhaan maal isaa tareetoo ganaa. Maal gochuu seente guddisuu afanii tana daa'imman ma'oodaa maal gochuu seente keessa gad darbe tana naan taatu giftiitu maal alaa goote tun yaa eessee gosh. Wayyo. Guddisa moo tana daa'imman ma'oodaa maalaan godha maaluma gochuu waa seentasu. Ganaa ilmi garaa barattee finnee maal gochuu abbaa manaa barbaada seente dhibee kanatti. Rakkisaa beekta. Laal baya. Hin taate tun hawwi. Agartee ofumaaf kaattee irraa baate namicha moo naan jette sanuu immoo kabajas namaan qabdi. Tanaa amma dubartii haadha manaa naa taatu kabaja qabaachuu qabu. Ilmi namaa. Namicha naan jetti abbaa manaan barbaada jettee na bira oftee namicha naan jette moo duufuutu manatti galche maal naan jetti shiitun.
Ada yaadu koo nama guddaa natti fakkaata. Waa malee miti kan inni kaameraa dhokate. Nama guddaa ta'a. Nama waggaa 30-40. Dubartii waa malee miti kan ishee baqatte sagalee kee gaafa laalu garuu nama guddaa natti fakkaata. Dhiifama naa garuu an nama soba. Hawwii akkasii. Hawwii akkasii. Profaayila isaa galaatti footoon ilaalanii maatii qabaa. Egaa akkasumatti natti cakkante atillee bakka aanatti hafu bakka waa qabbeeka bakka kan biraa barbaaddadha bakka kaa ishiika nyaata. Ijoollee qabdamuun qabdu dhugaa jiru baasa. Niitii hundumaan argamsan ijoollee qaba argaddaa gamaltaate hawwii. Jedhee yaaddeema akkasumatti yoo qabaatte laata dinga kadhee. Haadha manaa qabachaa jiru koomentii jala. Haadha manaa qabachaa jiru koomentii jala. Yoo rabbi akka afaan isaanii nama godhu bakka rakkoon qabuu qabaadhe si maallan qabsiisuu maal haadha manaa lammataa kan barbaada ufaaree si bira. Ayyee duudi gurri kee haa duudu waan waxaanatti fiddee dhufte gurri kee haa duudu. Qabaa jedhaa jiru baay'inni namaa waan namni jedhu amanumoo siinsi aman. Anatu sitti haasaa jira ana amani malee kan namni jiru waan baay'ee oo kufe jedhee cabe warra koomentii jalaaf deebisish. Akkati haadha manaa hin qabne akkati nama guddaan taane mirkaneessiif of mirkaneessi. Anama fakkeenyaaf ani hawwiin jedhama baaloo boluun jedhama dhee of mirkaneessuu nan danda'am ture. Atis immoo mirkaneessi warra koomentiidhaaf. Of mirkaneessi. Ani haadha manaa ani sitti meen jira haadha maalifan isaanii mirkaneessa sitti haasa'an jiraami haadha manaa hin qabu haadha manaa barbaadu mana kee ufeemi. Isaanitu natti fuudhee haadha manaa sargii yaammee moo akkamitti haadha manaa hin qabu warra jiru si jala. Hin boonje'in kan boochu tanaan illee hin boonjee maaloo maaltu ishii boochisa. Manni gaaffisi gaafate deebiitti laattu viidiyoo baasimee namicha siin jedhaa jiru juutiin. Mataan kee harrii baaseera? Harriimu zarumaa fi natti yaa'ee jira. Bagee saaba Yesuus waan uummanni haasee dhugaadha jechuudha akkasaan. Maalan si godhe? Zarii maqaa sanitti harriin sirriitti yaa'e? Waggaa 40 guutuu zariin sirriitti yaa'e? No, zariin kiyya ijoollummaatti yaa'a warra kiyyatti beekta. Waggaa 19 natti bayan. Waggaa 19 natti baye? Inni harrii baaftee tokko haadha manaa barbaacha dhufte gooftaan si faalisu. Kan harrii qaba haadha manaan fuudhu jedhamu maal hawwii maal taate safuu godhadhotillee beeku. Hin gannaa? Maal jechuun harrii kan baasa haadha manaan fuudhu jechuudha. Gara gooftaan si faalisu waan namaa nan dubbachiisin dhugaa rabbi waan namaa sitti dubbadhaan. Ishi hawwii dhiifama guddaa guyyaa gaarii si haa ta'u nagaumaan mana kiyyaa bayinaan jee malee waan namaa dubbannee kan nan beektu sin beeku harrii baaftee jettee gaafiin taane situu na gaafachaa jira hawwii. Harrii baaftee jirta kanaaf kaameraa dhokatte harrii baaftee jirta ta'a. Ani ishi bakka harrii baasee maali rakkina uumaa rabbi. Inna harrii baafteetti kan ijoollee waggaa 18 waggaa 15 asii biyya arabaatti jirtu barbaacha dhuftu. Kan biyya arabaa manatti waaftu bal'ee kan biyya arabaa. Maal si godha warri biyya arabaa? Ifama naa godha. Tajaajilleen taatu akkanumatti janajjanu kan biyya arabaa hin taatu. Kan mana madaamii konamu irraaffoo. Abbaa manaatu gataa jirtii miti. Kan mana madaamii immoo irraaffoo. Ani kan akka kiyyaa ka Afrikaa keessa jirtu siin jee malee kan biyya arabaa irraaffoo. Ameerikaanii Kaanaadaa siin hin jiru immoo kan biyya arabaa yookaan biyya Itoophiyaa keessa jirtu siin jee malee kan biyya arabaa ammaa dooraadha madaamii nama lakkaa hin taatu. Nama madaamii hin taatu. Amlaaqa keessa baatetu kan madaamii keessa hin taatotteetu dhibamoota madaan qo'i suusuun ol si gasha. Suusuun ol si gashaa qaba. Kan mana madaamii akka isheen akka hin taane sitta himtu. Dullacha haadha geetidha. Dulloomas eenyu sitti heerumas haadha ra'u. Bareeddu. Safuu Oromoo akkana nama safuu. Safuu ani afaan kiyya safuu hin qaban. Oodasi yoo sitti wifne malee ati fuuchaan maal taate amma sila.
Beenu Lakki. maal fuutaati? Yaa mucaa kee guddifadhuun durban baadheedha. Tun alatti guddatte mana keessattuu kunne beektu. Yaa mucaa kee guddifadhu dullacha fayyaanan. Hawwimmaa keessatti na ilaalti. Kan akkanaa kan amma Kan oftuun jedhee kasayyuu kan ijoollee biyya arabaan barbaadu. Lakki kan akka Argatteeti dullacha fayyaanan. Kana kalaala kan biyya arabaa maqaa balleessu kan akka ta'eeti saafal. Argatte miilla koon si dhiqsiifadhaan. Miilla koo naa dhiqxee bulta. Akka dhirsaatti miti. Tunnaataa. Akka sarraatiin nyaattu sitti fayyadama malee. Miilla koo yaana xilwaadha kan itti naataatu. Dullacha fayyaanan. Miila bichaa miti waan hundaa tilfanii qashi. Us jedhi jedheen dubbatin. Hawwiin akkamitti keessee duukaa sooftii kana wallaa kan kana okkoo qabatee deemu kana. Amma hojii mayyuu hin dandeessaa. Yoo fi qabatanitti godhatan malee. Kanatu mee rakkoo fidee yoo du'a isa dandeeqaa ta'uu rufaa'uun argadhaa miire isa rakkina. Nagaa ta'uyyati guyyaa gaarii si haa ta'u galatomaadha tiyya. Be'aan lammata yoo nufin. Ishi bakka ifa. Ijoollee kee guddifadhuun.